Maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu Waaqayyo tokkicha amiin. Maatiiwwan Kiristoos ijoolloonni keenya durbii Maariyaam biyya alaaf biyya keessa kan jirtan bakka jirtanitti nagaan isiniif baay'atu. Gaaffii tokko akkanaa deebiftan barbaadeetanii egaa warra barate qofaa fi barumsa mana kiristaanaatuun baratiin yookaan immoo iccitii mana kiristaanaatuun beekiin waa'ee mana kiristaanaa itoo isaan galiin barumsa iccitii waaqummaa barumsa iccitii tokkummaa fi sadummaa Sillaasee akkasumas immoo barumsa mana kiristaanaa nagara siggaawii kan jennu dubbii foonummaa kan jennu iccitii Sillaasee kan jennu kana barsiisuu ni danda'a. Maaliif namoonni tokko itun baratiin nama baratan fakkaatanii qamisii kanas uffachuudhaan dannee jechuu barbaachuudhaa fi barumsa irratti hin barannee fi ga'umsa kan hin qabne irratti barsiisaa fakkaatanii waan dhiyaatanii fi namoota baay'ee waan dogoggorsiisaniif gaaffiin akkasiis namoonni tokko waan nu gaafatanii fi namoonni keessumattuu misxira siggaawii kan jennu iccitii foonummaa misxira Sillaasee iccitii Sillaasee misxira ximqat iccitii cuuphaa akkasumas immoo iccitii qurbaanaa iccitii du'aa ka'umsa gooftaa Yesuus barumsa kana ituu hin baratiin ituu hin beekin yookaan immoo ituu barumsi kun isaaf hin galiin barsiisuu ni danda'a kan jedhudha. Koomentii keessan jalatti akkanaa kennitan maqaa waaqaataniin sin gaafadha. Hundumtu keessan galatoomaa.